Eessaa dhuftaa mucaa? Mana barumsaatiin dhufuu jira bari mana barumsaatiin dhufeetiin amma xiqqishoo akkasin deemee Maal kan mana barumsaa maaliif dhufta? Kabarateewu anamma imaltuu hin dhufaan eeggaddaan imaltuu sana kute kabarateewu ijoolleen karaa iddoo kun mastuwaqaa kanneetti mastuwaqaan hin garsiisettiin kanneen mastuwaqaa kayyinarraa fuuteeti qabdee awwaan kan kafaluun beekaa yabu. Am biqiltoonni keessa jirti ijoolleen tun ilmaan keenyaan nu barate jeetee zigjee akka karaan fadhe deemame. Tunuu kun mastuwaqaa kanneetti mastuwaqaatti kanneen mastuwaqaan dide mastuwaqaan kayyina dide maal baratan isin tattaa ooluu tana keessa naamusa laal ooluu tana naa dalage. duuba jirri baratanii akkas ta'an jenneetu nuti duuka ta'a baduun qabnu bara. Wantoota nuti gochuu qabnu maaliif Akka waan abdiirraa qabuun qabu. na dhagayeemu. Wanti nuti gochuu qabnu warra akkas baratanii ka'anii illee biyya bu'aa buusuu dadhabanii osoo namni yookaan biyyi abdiirraa qabdu abdii biyyaa kuffisanii jedhan kana maal gochuu qabna nuti kun barannee maatii keenyaa fi biyya keenyaaf ofillee jijjiiruu danda'uudha qabna bara. Yoo ilma akkasiisan naa taate na boonsita jeetii yaaddaa yoo san ta'uu baatte akka jara kanaa taate laal wanta laalleedha taayetiin afaan kaayyee samitti sin dheesin gara sababa wacaatu ooluu jira. Kanallee waadaan sii gala wanni qabadhee deemu jiru bara. Tokkos taate bakkaan si agoo yaabba. Amiin.